Kana bar gaafaan isa garaa qabu wa tokko natti hin dhagahamne. Gaafaan bar isa kana dhalu isaa wajji bar nu muraatu bahee jetteen sallallahu alaihi wasallam. Daa'imni abbaan arkin ka haati amata jahatti irraa duute rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam ija isaa duratti jechu haadha isaa kan dhabu hagam takka qalbiin tun nama rifatti, hagam tokko namatti dhagahama jechu. Weelkaan ni dhufa ka aannanii dura ka dhugu eenyu? Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Yoo inni hin dhugin asuma dhuma, namuma lamaa sadiitu ga'u godhee fida. Gaafa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam weelkaa aannanii qabatee irraa dhuge, hundi dhuganiifi achi keessatti illee aannan hafa. Allahu akbar. Tana ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam baadiyyaa tana keessa isaanii wajjiin ture jechuudha. Amata 4, amata 5 waan ga'u. San booda seenaan beekamtuun, haadithaan taateen beekamtuun namuu beeku ta hadiitha sahiha Muslim Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa ardaa odeyse, akkasuma riwaayaan bikka hedduu jirti. Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam isaa ijoollee wajji taphachuu jiru, obboleeyyan isaa, maaliif namni gizee wajji luuge obboleeyyan ta'a, obboleeyyan isaa ka harmaatii wajji osuma rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam taphachuu jiru Jibriil dhufa. Dhufeetuma, riwaayaa biroo keessatti nama lamaa dhufe jedha. Dhufaniituma mucaa xiqqaa kana akkuma mucaan wajji taphachuu ture rasuulaa wajji sallallahu alaihi wasallam biraa deemetti xiqquma achi siquu fi itti dhufan jechuudha. Mucaa kana lafa ciibsan, mucaa xiqqaa amata 4 fi 5 kana sallallahu alaihi wasallam. Mucaan wajji ture obboleessi rasuulaa sallallahu alaihi wasallam ka harmaa ka wajji luugan kuni gizee mucaa lafa darbanii baqeessan, mucaan fiigichuma itti qabe jechuudha. Kara haadhaa rifatee fiigi, gara haadhaa fiigi. Mucaa ciibsanii rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam qoma kana gabbaqeessan. Isaan kuni malaa'ika. Riwaayaan Muslim Jibriil akka ta'e dubbatti. Qoma gabbaqeessanii san booda qalbii rasuulaa sallallahu alaihi wasallam baasanii qaama isaa keeysaa kana bikki kun qooda shayxaanaati jedhanii qooda shayxaanaatis irraa dhiqanii bishaan zamzamiin rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam qalbii isaa xaasaa dahaba irraa taate san keessa kaayanii rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam, jecha gabaabaa amma namuu beekutti, operaasiyoona akka waan godhaniiti jechuu sallallahu alaihi wasallam. Operaasiyoonni kun immoo ka qaama fayyaa osoo hin ta'in ka iimaanaati, kani sodaa rabbiiti, iimaana keessa guutan sallallahu alaihi wasallam. San booda walitti hodhan rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam. Anas ibnu Maalik rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallamiif khaadima ture, isa bira dalaguu ture, yaani rasuula rabbiitiif sallallahu alaihi wasallam joollummarraa mana isaa keessatti isa khaddame. Maal je'ini beeyta? Anas hodhaa qaama rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam hodhame san ijaan arkeetiin jira. Hodhaa qaba rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam bikka malaa'ikaan hodhite san jechu sallallahu alaihi wasallam. Eega taatee tanaa booda gaa Haliimaan yeroo as fiidu hunnoo riwaayaan biroo maal jetti? Rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam xiqqaadha, umaan beeku, dhaabbatee rifachuu jira. Itti dhuftee ifi qabdee Haliimaan, "Maal narraa taate yaa mucaa kiyya?" jette. Yeroo kana rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam imimmaan dhangalaase, "Akkana bar namni lama na dhufee lafan na ciibsanii akkana na godhanii, akkana na godhanii," jedhan sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kana ifi qabdee dhungattee, jaarsi isiitis dhufe. San booda maal jettee? "Yaaboo gaa mucaan eega dubbiin tanaan dhufte, mucaan kun waan biraa nutti ta'uun sodaadha. Yoo asitti mucaan kun miidhame eenyu itti gaafata? Nutiitu itti gaafatama. Firraa warra galchinaa ka'inuun," jetteen jechuudha. Yeruma san harree isaanii yaabbatanii rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam fuudhan jechuudha. Garam gara haadhaa geessan jechuudha. As keessatti yeroodha rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam haadha bira fidan. Ummanni kalee gaa mucaan kun nu bira haa taa'u ja'an, arra maal ka ja'an ta'a? Arra gaa hunnoo mucaanis guddate, amata 4 fi akkanaas gahe, 5s gahe, minnoo gaa guddate, amma waa hundinuu toleefii jira, si biratti haa galu ja'aniin jechuu haadhaan. Yeroo kana haati dubbiin tuni fudhatamuu dideef. Kaluma gaa kadhattanii fudhattanii arra wanni deebistaniif maali? Lakki, humaa tokko hin jiru, harmaas luugee gaa fixate, amma booda gaa humaan jiru, yoosuma si bira taa'e jenneeti malee waan biraatii miti ja'aniin. Lakkii, lakkii jetteen haati. Lakkii, dubbiin akkasii miti, himaa jetteen. Waan hin fifiddaniif himaa jetteen. Yaa bogaa, dubbiin gizee itti jajjabaattee mataa uqqataniituma eega jettee fuuga. Hunnoo mucaan akkuma ijoollee wajji taphachuu jirutti akkanatti dhufanii akkana isa godhan jedhanii waan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam tahe san himaniif jechu haadhaaf. Wallaahi, ana hedduu si ajaa'iba, haati dhaggeeffatteetuma kanumaa jette. Kanuma ee, kanuma bara akkana baqeessaniiti akkana tahe jennaan, mee na dhagayaa jette. Mucaan kuni humaa tokko hin ta'u jette. Mee waa'ee isaatiin isinii himaa, na dhagayaa jette. Mucaa kana bar gaafaan isa garaa qabu ulfina tokko natti hin dhagayamne jette sallallahu alaihi wasallam. Gaafaan isa garaa qabu wa tokko natti hin dhagahamne. Gaafaan bar isa kana dhalu isaa wajji bar nuuraatu bahee jetteen sallallahu alaihi wasallam. Tanaafuu wanni amma isin jettan kun waan na sodaachisu takka hin qabu jetteen jechuudha sallallahu alaihi wasallam. San booda firraa fudhattee mucaa isii if bira qabde. Haati gaa yeroo xiqqoo turtee Rasuulaa wajji sallallahu alaihi wasallam isaa amata 6 gahe haate jechu ziyaaraadhaaf gara Yathrib, gara Madiinaadha. Eessumman isii ziyaaruuf, akkasuma eessumman Rasuulaati sallallahu alaihi wasallam, obboleeyyan isii ziyaaruuf gara Madiinaa achi deemte jechuudha. Rabbiin gaa waan fadhe qaddara, waan fadhe dalaga. Akkuma isiin baatee Madiinaa dheexee xiqqoo isaan bira turte, isii gala jiru maal taati jechuudha. Haati Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam Madiinarraa osoo galu jiranii bikka Abuwaa ja'amti haati Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam duuti jechuudha. Bikkuma kararra duute jechuudha. Madiinarraa gara Makkaa osoo deemanii karatti dhukkubsatte, karatti duuti itti dhufe jechuudha. Karatti duute haati Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam, Aaminaa bintu Wahb. Daa'imni abbaan arkin haati amata 6tti irraa duute, Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam ija isaa duratti jechuu haadha isaa kan dhabu. Hagam takka qalbiin tun nama rifatti, hagam tokko namatti dhagahama jechuudha. Waan tana immoo Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam eega guddatellee, eega guddatee ergamaa Rabbii tahe sallallahu alaihi wasallam, ziyaaraa qabrii haadhaa dhaqe sallallahu alaihi wasallam. Riwaayaa sahiha keessatti maal jedhe? Ista'adhantu Rabbi an astaghfira laha falam ya'zan li. Haadha tiyyaafiin istighfaara godha je'eetiin Rabbi kadhadhe. Yaa Rabbi, haadha tiyyaaf araarama akka gootu hayyama gaafate jechuudha. Rabbiin akka isaaf hayyamu, akka haadha isaatiif du'aa'ii godhu yeroo Rabbi hayyama gaafatu, Rabbiin isa dide. Wasta'azantu fi an azuura qabraha fa'azina li. Qabrii isii ziyaaruudhaan hayyama isa gaafadhee, fa'azina li. Rabbiin hayyama naa godhe jedhe. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam qabrii haadhaa dhufee rifatee booye sallallahu alaihi wasallam, eega guddate booda jechuudha. Maaliif? Hanaana haadhaa san xiqqollee taatu waan dhandhamee jiruuf jecha jechuudha. Sallallahu alaihi wasallam haakadhaa jechuudha. Seenaan haadha isaa tii wajji sallallahu alaihi wasallam isaa amata 6 adda bahan jechuudha. San booda Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Giree yeroodha kara Makkaa as deebi'an, akaakoon isaa Abdulmuxalib lubbuun jira. Abdulmuxalib hedduu gadde, hedduudhaas rifate. Haga sila anummaan kun osooniin du'ee waan je'uutu itti dhagahama. Maaliif? Mucaan xiqqaan kun osoo haadhan arkin, osoo mi'aa haadhaa likkitti hin quufin, abbaas osoon arkini guddachuu deema. Hedduu itti dhagahamee, mucaa kanaaf anaatu abbaa taha waan je'u ifitti murteesse jechuudha. Bikka abbummaa isaa. Hatta Abdulmuxalib, akaakoo Rasuulaa sallallahu alayhi wasallam, kaana yuudacu lahu firaashun fi dhilli alkacba. Firaasha Rasuula Rab eenyu adeera akaakoo Rasuulaatiif sallallahu alayhi wasallam Abdulmuxalibiif Kacbaa jala firaasha afuu turan ilmaan isaa. Firaasha afaniifi. Maaliif? Damiina biyyaati. Manguddoo biyyaati. Bulchaa biyyaa jedhuu dandeessan Abdulmuxalib. Firaasha afaniif Kacbaa jalatti, firaasha san gubbaa ta'a. Kacbaa jala jechuudha. Ilmaan isaa firaasha kanaan naannawaniiti taa'an malee firaasha sanirra isa malee nam tokko hin taa'u. Kabajaa isaa qabanii fi hedduu isa guddisan. Abbaa guddaa jechuudha. Immoo Abdulmuxalib ilmaan isaa akkasitti isaan tarrisanii taa'an, Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam, daa'imni xiqqaan amata 6, amata 7 kun immoo firaasha sanirra ol baha. Sallallahu alayhi wasallam. Firaasha sanirra ol bahee, akaakoo isaa mataa gubbaa ol bahee isaa wajji taphata. Yeroo kana adeerroowwan Rasuulaa sallallahu alayhi wasallam, ilmaan jechuun ilmaan Abdulmuxalib sallallahu alayhi wasallam, ilmaan isaa cinaa jiran kuni, akkamitti inni kun mucaan xiqqaan abbaa guddaan kabajni firaasha isaa gubbaa akkami ol ba'a waan jedhuuni isa kana dhorkuu barbaadan sallallahu alayhi wasallam. Yeroo waan tana arku Abdulmuxalib, isaanii isa dhorkuu barbaadu gaafa arke, maal jedhe beeyta? "Dacuu ibnii haadha, arra booda ilma kiyya kana narraan tuqina, mucaa xiqqaa kiyya kana narraan tuqina. Inna lahu la sha'nun, mucaan kun ganaadha amrii guddoo takkaan dhufa, mucaa kana narraan tuqinaa" je'eeti. Eenyu dubbate jechu? Ilmaan isaa kana lole. Akka fedhe haa ta'u, isaa wajji taphata, isa gubbaa ol baha, humaa tokko hin je'uun sallallahu alayhi wasallam. Tana ga'a ayaan Rabbii Qur'aana keessatti, "Alam yajidka yatiiman fa'aawa." Atii yatiimaa Rabbiin ifitti si hin maxxansine bar jaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aala gara adda addaatiin nama isatti ifitti isa maxxansu godheef sallallahu alayhi wasallam. Yeroo akaakoon jiru kana beeki, bikka haadhaa nama tokko buuseef, Ummu Ayman, barakatul Habasha. Ummu Ayman isiin tuni gabritti abbaa Rasuulaa turte sallallahu alaihi wasallam. Isii tanaatu bikka haadhaa bu'eef jechuudha. Hedduu isa jaalatti, bikka haadhaa buuteefi. Isa amata jahaatirraa jalqabee namni isa ifi qabee akkaan guddise eenyu? Ummu Ayman, barakatul Habasha. Isiin tun egaa, wanni si gammachiisu, isiin tunis Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam gaafa inni ergamu lubbuun jirti, islaamoytee jirtis. Radiyallahu anha wa ardaaha. Sani Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam daa'imummaa isaa, yeroo inni amata 8 gahu, akaakoon isaa ka akkaan isa jaalatu, ka lubbuu isaatirra isa caalchisu kuni, duutituun nama takka jalaa hin haftu, akaakoon isaatiis firaasha du'aa gubbaa ciisa jechuudha. Yeroo kana immoo akaakoon isaa nama cimaa ture. Haala jiruus waan beekuu jecha, mucaan kun yoonii fi naman gooneef akka bilaashitti karratti hafu waan sodaateef, ilmaan isaa keessaa ilma tokko file. Eenyu? Abuu Xaalib. Isa kana ilmaan isaa keessaa yaamee maal je'een? "Yaa ilma kiyya, anaa duutina dhuftee jirtii ni agarta, adara amaanaa tokkoon sitti kanna" jeen. "Amaanaa sannaa jabeeysi. Amaanaan saniis Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Mucaa xiqqaa kana naa jabeeysi, naa guddisi je'ee amaanaa adeera isatti kanne jechuudha. Yeroodha akaakoon Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam du'u eenyu bikka bu'aaf? Adeera isaatiitu bikka bu'aaf. Sallu alaa rasuulillah. Majlisa kanarraa waan tokko kadagachuun qabaanne, taa'umsa keenya kana wanni bareechu salawaata buusu sallallahu alaihi wasallam. Afaan kee sallallahu alaihi wasallam jechuun raanifatin. Maaliif? Ka dubbachuu jirru seenaa isaati. Tirfiin nuti arkannus taa'umsa kanarraa guddaan tirfiin teenya salawaataa beeku. Naggadni nuti itti jirru tirfiin isii salawaata tana buusuudha sallallahu alaihi wasallam. Bikka bareedduu jirru tana keessatti arrabni keenya salawaata buusurra akka hin hifanne gizee maqaa isaa dhageenya hunda jechuudha sallallahu alaihi wasallam. San booda ergamaan Rabbii alayhi salaatu wasalaam mana adeera isaa gala jechuudha. Yeroo mana san seenu gaa ammaas barakaan mana eenyu seenti jechuudha. Mana Abuu Xaalib. Maaliif mucaan barakaan deema sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo mana isaanii seenu ilmaan hedduudha qaba Abdul Muxxalib. Akkasuma Abdul Muxxalib Abu Xaalib Abu Xaalib ilmaan hedduu qaba adeerri Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam. San qofaa miti, Abu Xaalib nama jireenyi isaa dilas nama qabeenya qabu miti. Nama xiqqoo miskiinummaas qabu. Hattaa mana isaa keessatti ilmaan isaa hedduu nyaatan quufan. Maaliif? Miskiina turan. Rakkinaa jira mana keessa jechuudha. Nama ikonomiin isaa guddaatii miti. Gaafa immoo Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam mana kana seenu barakaan jala seente jechuudha. Waliin taa'an nyaataaf ilmaan isaatii wajji yeroo taa'an, yeroo duraatiif Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam isaanii wajji harka kaayee nyaate. Yeroo duraatiif ilmaan isaa hundinuu garaan guutamee kaa'e. Allahu akbar. Rifatan namoo. Ijoolleen ququufte, quufe, alhamdulillah, hundinuu ququufne jedhanii ka'an. Hay, maaltu maaltu ganda seene? Ahaa. Wanni mana seene mucaa xiqqaa kan. Dubbii tana laaluudhaaf guyyaa kaan osoo Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hin jirre nyaata nyaatte ijoolleen kophaa bahee, kaanis kaanis wajjiin gizee nyaatan hundinuu kanuma aaru kana ka osoo hin quufne oo nyaatuma nu quubsine kana ja'anii ka'an, garaan hin guutamne. Sani Abuu Xaalib dubbiin galteefiimi. Gizee ijoolleen nyaata nyaachuu deemtu dhaabbadhaa ja'an, hattaa ya'atiya ibni, hamma mucaan kiyya dhufu mee akkanumatti ta'a, nyaata kana nam tokko hin tuqin. Mucaan dhufe, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gizee dhufee nyaata harka kaaye, gizee hojii nyaatan hundi quufeetuma ka'a. Duba iccitiin galtee moo hin galle? Nyaanni gizee nyaadhamu eenyu malee nyaadhamu? Rasuula malee sallallahu alaihi wasallam. Barakaan mana seente jechuudha. Hundi gizee kophaa bahan aannan aannanii dhuguudhaaf weelkaan ni dhufa, ka aannanii dura ka dhugu eenyu? Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Yoo inni hin dhugin asuma dhuma, namuma lamaa sadiitu ga'u godhee fixa. Gaafa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam weelkaa aannanii qabatee irraa dhuge, hundi dhuganiiti achi keessatti illee aannan hafa. Allahu akbar. Dubbiin tun gaa mana seenteemi. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Rabbiin lafatti isan darbine jechuudha. Haadha dhabuus, abbaa dhabuus, akaakuu dhabuus, asiin amma eenyu baaseef? Adeera baaseef jechuudha. Adeerri kunilleen akka isa jaalatu, eegoo mucaan kun dhufe rakkannallee akka hin jenneef maal godhe? Mana barakuma keessa kaa'e. Sallallahu alaihi wasallam. Beek isxifaa'a, beek Rabbiin isa filee bar. Filmaata kanaas garsiisu jira bar jamaa. Tanaafi booddee Abuu Xaalib bar wanni Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam Isa cinaa dhaabbatee ittuman amanini malee waan ilmi namaa namaa ta'u hunda ta'eefii jira. Waan abbaan namaa ta'u hunda ta'eefii jira. Adeerri Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam. Ittuman amanini malee maaliif ni beeka waan hamma tokkollee jechuudha. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo xiqqoo guddatee mana kana keessatti amata 8 fi akkana xiqqoo ture booda eega abbaanis akaakoonis du'ee adeeraa wajjin xiqqoo mana san keessa turan booda haalli manaatis rakkoodhaa ni beeka. Adeerri isaatis dadhabaadhaa ni beeka. Adeera isaa qofa irratti hirkatee isaanuma biraa hin nyaadhee gala je'ee jireenya isatti murteesse. Walaakin qaam ol ka'e Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam jireenya isaa jalqabuuf adeera isaa gargaaruuf.